ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana adliidhaan, haqaan, walqixxummaadhaan uumee ilma namaa kana gartee walqixxummaa isaanii dubbatee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diin keeysan qabadhaa, ana asii waan biraan gabbarinaa, shari'aan kilaafinaa je'ee lafa kaaye. Rabbal izzati wal jalaal nizaama duniyaa kana tolchee kaayee, walaakin ba'aduhum nizaama gartee jijjiiranii, kitaaba Rabbii dhiisanii, shari'aa mataa isaanii tumatanii addunyaa ittiin girgireessu jiran. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni argaa, ni beekaa, wanni jartee isa jalaa dhokataan jirtu. Ilmi namaa duuba hedduu takka gartee mataa jabaata, ibliisii waliin tahee sheeyxaanni wanni inni hin dalayne hin jirtu. Suuratul Haaqa keessa jirra. Alhaaqatu malhaaqa. Suuraan suuraa ajaa'ibaati. Kalee waan jennee dhaamne, فأما من أوتي كتابه بيمينه, namni kitaaba isaa harka mirgaatiin kenname, فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه, odaa qara'a je'ee eega garteechii garsiise, إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. Nyaata gartee gad dhiyaatu, warri harka mirgaatiin gartee kitaaba fudhate, eega gammachuu gartee ajaa'ibaa, jiruu ajaa'ibaa, jiruu bareedduu jiraatan, nyaanni jannataalleen ka gad dhiyaatu achi dhaamne. Aayata 24: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Akkana jaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala في الجنة, jannata keessatti warra gartee duniyaarra keeyrii dalagate, warra duniyaa tanarratti salaata isaanii salaatanii, Rabbii tokkichatti amananii, salaata salaatanii, ka dalagatu zakaa baasee, soomana isaa soomanee, hajji isaa godhee, haraam Rabbiin irraa fagaadhaa jeen irraa fagaatee, waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ja'aniin في الجنة, jannata keessatti, كلوا nyaadhaa, واشربوا dhugaa. كلوا nyaadhaa, واشربوا dhugaa. Namni gartee eega nyaatee waa dhuga. هنيئا, nyaata gaarii dhuga, nyaadhaa. هنيئا jechuun nyaata gaarii qooqa waa takka isin hin goone, qarakkoo isin irra finne. Nyaata yoo nyaatte gartee sukkara sitti hin finne, nyaata yoo nyaatte dhiiga danfaa sitti hin kaafne, nyaata yoo nyaatte gartee akka malee isin goone, garaa isin dhukkubsine. كلوا nyaadhaa, واشربوا dhugaa, هنيئا nyaata gaarii, nyaata mi'aawaa ka qaama keessanii ta'u, ka akka jirutti gartee fayyaa teetiif ta'u. بما أسلفتم, waan dabarfattan, في الأيام الخالية, gartee guyyaa dabre. Guyyaan kun gaafa gartee duniyaa, أيام الدنيا, gaafa gartee duniyaarra jirtan gaarii dalaguu turtanii. Nama gaarii dalage gaariin galata galchinaafi, haamtuu dalage hamtuun galata galchinaafi. Kunoo koottaatii gartee bashannanaa, nyaadhaa, dhugaa, nyaata gartee هنيئا gaarii ka isiniif ta'u. بما أسلفتم في الأيام الخالية, mana gartee waan dabarsitan, duniyaarra waan dabarfattan, nyaadhaa, dhugaa, wanni takka gartee namni isin gaafatu hin jiru duniyaarratti. Gartee كلوا nyaadhaa, يقال تكريما لهم, kabajaa isaaniitiif, لهم كلوا واشربوا أكلا, كلوا أكلا واشربوا. Shorban dhugaatii dhugaa. Laa adhaa fiihi ka rakkoon takka gartee isinirra hin jirre. Bimaa aslaftum ay bimaa qaddamtum waan dabarfattan. Min al'aamaali saalihaa dalagaa gaggaarii duniyaa irra dabarfattan sani tun. Ee dalagaa gaarii gartee duniyaa irra dabarfattan sani. Akkuma gartee qabrii keessatti eega gartee intarvii dabre booda man rabbuka rabbi Allah wamaa diinuka diini al-islaam wamaa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam jee eega dabre booda namna ummata al-aruus eegasii gurbaan bareedaan tokko dhufa kottu gartee na yaabbadhu jaan maali ati maali ati namni kana bareedu ana amaluka saalih ani dalagaa tee gaarii sani ta duniyaarraa idan duuba bimaa qaddamtum ay bimaa aslaftum ay bimaa qaddamtum waan dabarfattan min al'aamaali saalih dalagaa gaggaarii isin dabarfattan sani saniin rabbiin galata isinii galchee nyaadhaa dhugaa nyaata'umaa isin hin goone gaarii bimaa aslaftum ay bimaa qaddamtum waan dabarfattan min al'aamaali saalih dalagaa gaggaarii jechuu fil ayyaami alkhaaliyati ay fil ayyaami almaadiyati gaafa umma gaafa gartee dabre duniyaa irratti waan isin dalaydan jechuu fil ayyaami almaadi min al'amaali dalagaa isin dalaydan fi duniyaa jechuu duniyaa irra waan dalagattan sanii quba qabaadhaa eegasii duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jiru achi dhumatte warra harka mirgaa warra harka bitaa gasseenna duuba ashaabu shimaal ashaabu shimaali maa ashaabu shimaali ashaabu yamiin warra harka mirgaa assaabiquun assaabiquun ulaa'ika humul muqarrabuun warra rabbiin jeen muqarrabtoota gartee jannatu firdoos warra malaayikaa cina ambiyaa cinaa tattaa'u assaabiquun assaabiquun ashaabul yamiin warra mirgaa ashaabu shimaal warra ibiddaa warra ibiddaa laala dhugaa waraqaa gizee isaan harka bitaatiin fudhatan harka bitaatiin fudhannaan ibidda isaanii beekatan wa amma man uutiya namni kanname kitaabahu kitaabu amaalihi wa ammaa man namni gartee uutiya ey bimaanaa uuxiya kanname kitaabahu ey kitaaba amaalihi kitaaba dalagaa isaa dalagaa isaa ta duniyaarraa ta dalage tana duniyaarra waan dalagate ta maleeykaan katabdu ta gartee rabbiillee subhaana wa ta'aalaa quba qabu galmee isaa ta gartee duniyaa irratti inni waan inni dalage kheyrii taate sharrii taate katabamtu akkuma rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi jee inna saahiba shimaal ka gara bitaatiin taa'u kun la yarfa'u alqalama sitta sa'aatiin sa'aa ja'a qalama ol fuudha ka mirgaa kun waan ja'uun yaaboo dhaabbadhu toobachuun oolu irratti hin katabinii dhaabbu ni toobata hanga ja'uun takka jechuudha. Aya waan maaman namni gartee uutiya ee bimaana uuxiya kanname kitaabahu ay kitaaba amaalihi kitaaba gartee galmee gartee dalagaa isaa bishimaalihi harka bitaatiin namni kanname gartee fudhate fayaquulu waan jedhu min shiddati nadam jabeenya gartee sheenaarraa sheenaa jabduurraa waan inni jedhu ah ni sheenawaa bar bar sheenaa inni sheenawu nama gartee fakkeenya baqatee biyya Soomaaliyaa jiru baqatee biyya Masrii jiru baqatee biyya Keeniyaa jiru way silaan gaafas achi jiru gartee afaanuma baradhe silaan gaafaan achi jiru barnoota baradhe awoo silaa wayin gartee kuuliin akkana taa maali je'ee gartee achitti booti taphanne boo yerootti je'ee sheenawa sheenaa tuni sheenaa duniyaa xixiqqoo beektun ta akhiraa immoo gamana as deebi'uun hin jirtu rabbi irji'uuniin na deebisaa yaa rabbi gamana na deebisaan hin taatu فأما من نمني قرتي أوتي خنمي وأما من نمني قرتي أوتي خنمي كتابه أي كتاب أعماله كتاب دلقا إسا قلمي إسا بشمالي أركمي بتاتي نمني فرت فيقول وانجو يا ليتني فيقول من شدة الندم شينا قرتي أجائبا را يدو nama naasisa haalli nama kanaa. Sheenaa jartee jabdu ni sheenawa sheenaa ajaa'ibaa harkaa qaba. Gizee gartee bitaan fudhate. Yaa leeytanii wayyaa sheenaa to wayyaa gartee halaaka ko lam uuxaa kitaabiya maalumaaf nakkanna yaabo. Fayaquulu yaa leeytanii lam uuta kitaabiya maalumaaf nakkannan galmee tana. Akkanuma ofirraa ibidda nan naqanii akkanuma wanni nan godhanii higaa yaa obboleessoo jaalaan waan dalage wakamaa tadiinu tudaan duniyaa irratti immoo dadhabanii aboo salaati yaa obboleessoo salaati gartee dubbiin jabduudha aboo ni duutaa salaati aboo keessa subiitee salaati aboo gartee duniyuma qofan ari'inii ati duniyaa gartee gabbaruudhaaf duniyaa tanarra hin dhufne maallaqa jala fiiguudhaaf duniyaa tanarra hin dhufne taa'i gabricha maallaqaan ta'ini gabricha rahmaan ta'i immoo wayta inni didee duuba gartee gabricha maallaqaa ta'e tanaaf rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jee ta'isa abdu diinaari wa dirham jee ta'isa wantakasa wa idaa shiika falantakas jee ta'isa abdu diinaari wa dirham jee waa gartee khasaaramee hoongawee gabrichi diinaaraa fi dirhamaa jechuu gabrichi yuuroo fi doolaaraa waa khasaaree jechuu bar ta'isa abdu diinaari wa dirham jechuun gabricha gartee doolaaraa fi yuuroo malee ijaa quran qabna ganama subii bahee doolaara dalagaa oolaa galgala gala kalaaffate kanaa dibja kophee ofirraa baasuu hunda qabu alaysa haadhaa ibaadatu maal namni kun maallaqa gabbaramoo rabbi gabbaru jira billaa alaykum salaata tokko kan salaanne subii bahee gartee yaa laytanii tana kunu min shiddati nadam ee maaluma yaa obboleeyso maalumaaf nakkanan harka bitaatiin maalumaaf nakkanan akkaman nan naqani egaa bakka gaani seenna mana hidhaatii nurraa dhiisa waan goone bakka minaa nagar no jee gartee mana hidhaa yal jee seenu ati kana gootee waan akkana gootee sin jaan mana hidhaa duratti akkam ee min shiddati nadam jabeenya gartee sheenaarraa yaquulu waan ja'u yaa laytanii yaa laytanii wayyaa sheenaato lam uuxa kitaabiya ee jechuun فيقول وانجو يا ليتني لم أوتى بمعنى لم أوطى ما لما فين كنما كتابي يا كتابك يا خنا ما نكنن ما نكنن كونا نكني لم أوتى كتابي اي كتاب أعمال جتشو لما فيه وان كيس جرو من الأعمال السيئة dilii gurguddoo shirkii wanni inni dalage achi keessa jirti haraam wanni inni nyaate achi keessa jirti zinaan inni godhe achi keessa jirti dhiigni namaa kan inni gannaqe achi keessa jira nama dhiiga namaa gannaqu kan inni maallaqaan gargaare achi keessa jira maktuub alee isarra katabamtu galmee wanni inni duniyaa irratti gaafa gartee ballageerraa ilaa hanqa guyyaa ruuhin keessaa baatu wanni inni dalagee galmee san keessa jirti billaa aleeka warra nama jeesu sharing waliin qabu warra nama jeesu maallaqa gargaaruun xiyyiitii gargaaruun sharing keessaa qabu kar tokko jalaa baata kar tokko jalaa baata qobatti gartee salaanni hin jiru Rabbi sharraqsiisa galmee dila kana gaa akkam taharee harka bitaatiin fudhatee mana hidhaa isaa beekkate jahannam isaa beekkate tanaaf fayaquulu waan jedhu yaa leeytanii lam uutaa lam uuxiya lam uuxa maaliif hin kannama gartee kitaabiya kitaabiya maaliin sayya galmee gartee kitaaba galmee dalagaa isaa fokkottuu dalagaa isaa ta shirkiisan fuudhanii gizee harka kaayan alaysa haadaa musiibaa duniyatti as deemna deebisaan ni taati takkaan dalagadhee dhufaa salaatee deebi'aa na deebisaan ni taati hin taatu hin taatu yaa jara keenya achitti halaakame duuba amma maal yaammataree walam adri maa hisaabiyaa jaa duuba achi taa'ee yaa waylata yaa laytanii walam adri maa hisaabiyaa ani gartee hisaaba waaniin ta'u hin beeku akkaan ta'u hin beeku egaa taa'ee duuba gartee walam adri maa hisaabiyaa jaa duuba duuba ilmi namaa waan hedduu nama naayisurraa waan hedduu nama gaddiisurraa Osoo gartee dalagaa isaa osoon dalagaa tiyya hamtuun agarre, osoon dalagaa tiyya hamtuu odoon hin agarre gartee argee qixaaxa gartee kiyya beekuu baadhee ija achi dhaabbatee, osoon dalagaa tiyya hamtuu gartee argee qixaaxa gartee ha qixaaxa kiyya beekuu baadhe ja'a bara achi dhaabbate, ha dalagaa tiyya hamtuu argee ha qixaaxa kiyya silaan beekuu baadhe. Walama dirimaa hisaabiyaan akkasii bara dalagaa tiyya hamtuu argee qixaaxa kiyya gartee silaa beekuu baadhe, silaan achuma gartee firra halaakame eeysatti ati. Walama adrimaa hisaabiyaa. Waay yaa laytanii, yaa sheenaa, sheenaa ajaa'ibaati. Walama adrimaa hisaabiyaa, silaan beekuu baadhe dalagaa tiyya hamtuu argee qixaaxa kiyya gartee silaan beekuu baadhe irra naa wayya. Dhaabbatee kana jaa aboo usnurraa. Yaa laytahaa jammaas kaanat ilqaadiya, way silaan gartee yaa layta mawti, duutiniin an duniyaa irra du'e san ta gartee kaaf tayin itti kaafamu silaa ta'uu baatte, tayin achumaan dhabamu osoo taate taate dubbiin akkana. Yaa layta almawti allatii kun minaha kaanat ilmawti, duudi diyyatuun gartee ta deebitu silaa ta'uu baatte, silaan achumaan akkumaan du'eetti achitti hafe, silaan kaafamuu baadhe. Tanaaf waan ja'u duuba gartee yaa laytahaa kaanat ilqaadiya, silaa murtummaan godhamtee achumaan gartee lamu baas baadahaa abadan, silaan du'aan gartee duniyaa irra du'e san silaan amma kaafamuu baadhe, silaan achumaan gartee firraa biyyee ta'e kumaan biyyee ta'etti hafe, eessumaa gartee silaan kaafamuu baadhe. Maal faayidaa qabdi? Maal bu'aa qabdi ree dila kana gartee kana waywaachuun? Yaa ilma namaa, kana cufaa si eeggata. Maa ibaadaan goone? Kana cufaa si eeggata. Sheenaa dila kana gartee sheenawurra maaliif gartee Rabbii keetitti amantee salaata kee salaanne? Maaliif salaata kee shanan salaataa dalagaa teen dalaganne, ibaadaa tee godhaa? Maaliif gartee Rabbii kee garteen gabbarre? Yaaqi maan dalaganne? Akka dalagaaf yaaddutti, akka dalagaa jettee, maallaqaa jettee biyyaa baatutti, salaataa jee, ibaadaa jee, tooyidaa jee namni biyyaa ba'u jira. Qalla qaliil akkas. Maaltu biyyaa si baase yoo jetteen, rakkumaa fi siyaasaa fi lubbuu banni gochuu fi irra guddaan maallaqaaf biyyaa ba'e. Aksaruna irra guddaan keenya maallaqaa jecha biyyaa baane. Duniyaa numa jijjiirannaa, laa shakka fi daalika. Ni takka taka gartee du'a dheefa dhufe. Sigala kayidaa dheefa ka du'a dheefa dhufe gartee ni takkata. Arra guddaan keenya maallaqa baaf, maallaqa jecha biyyaa baane. Walaakin tokko nagartu ani ka tooyidaa jechaan, salaata dhabeetiin salaataa jechaan biyyaa bee nama jedhu nagartu. Laa tajid waqaliilun min ibaadiya shakuuriin akkasitu. Tanaaf waan jau yaa laytahaa kaanat ilqaadiya, way silaan gartee yaa layta mawtii allatii maa kuntu, du'aan gartee ani duniyaa irra du'e san ta gartee kaafamiinsa hin qabne yoo silaa du'e maaliin qabame? Silaan achumaan hafee biyya akkumaan teessanii daaraa ta'ee kaasuu baatanii silaan ka'uu baadhee jaa. Eessatti taati dubbiin akkasii? Eessatti taati? Maa aghnaa annii maaliyaa, horiin kiyya humaa naan goone. Fooqii 7, makiinaa 20, 30, 40, xayyaaraa maali? Dilli horii kiyyaa maal naa godhe? Maa aghnaa annii maaliya, maa aghnaa annii maaliya, humaa naan goone gartee anarraa qabeenyi kiyya, humaa naan goone dilli qabeenya kiyyaa. Walam yadfa annii maali min adaabillaahi shay, adaaba Rabbiin irraan deebifne qabeenyi kiyyaa jechuudha. Qabeenyi kiyya azaaba narraan deebifne, gosti tiyya azaaba narraan deebifne. Egaa obboleessoo, kana ja'a bara akkana ja'a, akkana waywaachuu. Idan duuba gartee waan amma dhagee, waan amma dhagee tana ilmi namaa kun walimaadaa maaliif dinna hoo? Maaliif dinne? Idan gartee namayyuu gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa izaa buufta. Namayyuu gartee hisaabamuu ta'a. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى jeemi Rabbi سبحانه وتعالى. Namni gartee fuula Rabbii duraan dhaabbadha je'ee, Rabbiin kiyya na kaasee na hizaabuuf ta'aa namni yaadu maal godha? Haraam irraa fagaata. Maal godha? Waan Rabbiin ja'uu godha. Maal godha? Waan Rasuulli ja'uun gartee yoo itti dhufe, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا, ينتهي in dhorkama. Wani Rasuulli haraami jee haraam, wani Rabbiin haraami jee haraam, wani Rabbiin halaali jee halaal, wani Rabbiin dhorka jee dhorka. Egaa idan gartee kulli yoo laalle bar gartee yoo Rabbummaan nu sattare malee, yoo Rabbummaan nu baase malee. Tanaaf gartee irra guddaa tokkoon keeysan dalagaa teeysaniin jannatan seentan. Wanni gartee Rasuulli ja'uuf صلوات ربي وسلامه عليه. Tanaaf atillee immoo anilleen إلا أن يتغمدني الله برحمته, rahmata isaatii yoo Rabbi na cuube malee, raamatuma isaatiin seenna malee dalagaa teenya tamiin seenname? Dalagaa teenya tamtuu jira abba? Salaanni keenya burre, soomanni keenya burre, imaanni keenya feeka sigalee imaana koobbii feeka sanii yaanaa bara yoo Rabbi raamata nuu godhe malee. Akkaataan nuti itti jirruu fi akkaataan nuti itti amannee fi akkaataa itti gartee Quraanni nii fi nutuu dachii ونحن في واد, Quraanni gara biraa, nuti gara biraa galee akkasi jirra. Akka Quraanni ja'utti osoo yaane boo silaa samiirraa deemanuu roobaame buleesso. Egaa boo rahaa ajaa'ibaatii miti. Qalbii teenya tagartee nama faarsuu barte, ta Rabbiin hin faarsine, ta Rabbiin hin beeyne, ta za'a 24 makluuqa faarsitu akkanaan duuba gartee ani qabeenyi kiyya akkana naa godha, ani gartee qabaataadha, naaf gayaa, waan fedhen firraa deebisa jaa. Mee kunu azaaba Rabbi irraa deebisu gaa. ما أغنى عني ماليه jedhuba. Horiin kiyya, qabeenyi kiyya gartee لم يدفع عني عذابه, adaaba Rabbiin irraan deebifne. Gartee qabeenyi kiyya, qabeenyi azaaba Rabbi irraa deebisu kami? Gaafa inni amanee, Rabbi isaatti amanee, sadaqaa kannatee, zakaa kannate, kun faayidaa qaba. Qabeenyi faayidaa qaba. Eegi ammaas waan inni jedhu, ani saaba kiyyan beeku, waan hin ta'e hin beeku, badii tiyya gartee akkana sigalee osumaan gartee dalagaa tiyya gartee hamtuu odoon hin agarre silaan firraa gartee achumaan dhabame maarreedhaa jee dila inni waywaatu kana. يا ليتها كانت القاضية, duudi diyyata duraanii gartee duniyaa irra du'e san sila achumaan gartee biyyee tee hafee way silaan kaafamuu baadhee. Aboo maal jettoo? وما ما أغنى عني ماليه, horiin kiyya umaanaan goone. Itti aansee maal jaa? هلك عني سلطانيه. Dubbiin jabduun dhufte ammaas. هلك badde na harka, غابت عني kutte na harka. Maal kabajaanti, maal kiyya oofi gaa waan inni gartee هلك عني سلطانيه tana laal. Warri garii waan jaana سلطان hujjaa, waniin harkaa qabu gartee hujjaan harkaa qabu takka hin jirtu. ما كنت أعتمد عليه jechu من قوة وجاه, humnitiniin an qabuus na harkaa kutte, kabajaanan duniyaa irra qabuus na harkaa kutte. هلك عني سلطانيه. Bardila kana akkana dhaabbatee gartee way waata dirree qiyaamaa gubbaa wauma harka bitaatiin itti kannaniif. Gaaf tokko jaan jaarsi tokko ilma isaa gartee karaa taariika Chaayinaa kanatti erge. Ergee bahara gubbaa odoo deemuu namni hedduun doonii irratti dhumee, inni muka tokko argatee, muka san, mukni san oduma isaan deemu biyya takka isa geesse. Biyyi tun biyya gartee mootii isaanii wanni namni isaan filatan nama haaree biyya biraatii dhufe mootii godhanii filan. Ama 3 gizee bulchee isa kana hidhaniiti ganda gartee hadhaawaa, ganda badaa tokko, ganda nama cafaqu, ganda nama tumu, ganda nama azzabu darban. Ama 3 eega bulche booda. Uummata akkasiiti. Kana gaa mucaan amma dhufe kunoo bahararra dhaabbatanii eegan nama haariyaa. Mootii godhachuuf. Ni qeebalanii gartee waa cufa godhanii fi haflaa qabnaa akkana kana tamaali. Nuti akkana akkanaa nama haariyaan nu bulchaa, ati imma bulchaa keenya taataa. Ama 3 gizee nu bulchitee achi booda akhi akkachi booda kam na gootan. Achi booda hidhamtee gartee giil taatee cafaqamtee ganda gartee haamaa ganda za'aa 24 nama tumu achitti hidhamtaa jedhaniin. Hay aboon fedhuan aan ta'u dirqiidha, dirqama. Kungaa nama gartee diin baratee, nama gartee nagayaati. Kabiraa gizee bulchus akkuma agarte akkuma agaree bulcha. Kun irra kaayanii gizee isaan aangoo irra kaayan waa'een aangoo jeesin hin jeeni gootanii eeni goona. Biyya tolchee ummata gartee sirreessee amanni sadee san gahe. Amma gaa na hidhaa jeen, na hidhaati wanni na godha. A'aa, sintuu hinu ati. Sintuu hinu ati taate, biyyaafis nuu taate. Laal, duniyaa tanaati garaa ayyoo teetiitii baatee duniyaa tanarra yoo dhufte, dhaggeeffadhu waan isin jawaabaa. Duniyaa tanarra yoo dhufte, garaa haadha teetiitii baatee dhufte. Laal, garaa haadha teetiitii baatee dhufte, eessa dhufte? Ganda duniyaa dhufte, ganda fatanaa. Laqad khalaqna al-insaana fi kabadin yaa abbaa. Fi mashaqqatin ilma namaa kana gartee. Duniyaa tanarra dhufte, daaru duniyaa, daarul imtiyaan, ganda fatanaa, ganda obsa barbaadu. Yaa ayyuha alladhiina amanu ista'iinuu bissabri wassalaa. Obsaa fi salaataan gargaarsifadha cinqii duniyaa tana, rakkoo duniyaa tana. Wanni as dhufteefu ati fatanaaf. Kilaasii takka irraa takka dabruuf ati fattanamuu qabda. Akkamitti duuba harka mirgaatii fi harka bitaatiin kitaaba fudhatta ati mindee? Hayi. Fatanaa fattanamuu qabda. Hoo ati fatanaa kuftee jirtaa, hoo harka bitaatiin. Ati fatanaa dabartee, hoo harka mirgaatiin. Straight A fiddee deem. Ati immoo kuftee jirta. Dhibbarraa gartee 10 30 zero fidde. Warri mushrikaa zero fide. Warri rabbi kafre zero fide harka bitaatiin kananiif. Kana gaa gurbaan kun dubbii gurbaa kanaa, gurbaan achitti duuba gartee rahaa ajaa'ibaatti jiraate. Warri isa duraa zaalimaa duniyaa balleeysanii eessatti dhiban? Baaru zulumaat, gartee ganda mujrima za'aa 24 nama cafaqu. Jiruu isaa isuma tumu, oduma tumanii kasii ajjeesan. Ganda san geessan warra isa duraa. Akkana si goonaa jaayin, atilleen gartee fuudheetti gattaa'ee sirreessee, ummataas sirreessee, kaanis islaameessee, kaanis gartee wanni godhe jaalatan. Ama 3 guute bakka kaagee ennaan a'aa jaaniin, hin feenu, atummaan itti fufi. Tana jechuun maal jechuu? Duniyaa dhufta ati garaa haadha deebii baatee duniyaa dhufte. Akii, duniyaarra hanga jirtu kheyrii dalagi. Duniyaarra hanga jirtu rabbii keetitti amani, salaata kee salaati, kheyrii dalagi, dhiiga namaa gadi hin naqin, haraam hin dalagin. Wayita duute eessa dheeyta? Gizee aangoo tee fixatte duniyaa irratti eessa dheeyta? Aboo kaa wanni jii kaa maal taate isa? Hayaatul barzak ittiin deema jii aboo, qabrii. Qabrii tee dheeytaa, achitti si gaafatan waa sadi: man rabbuka? Oo rabbiin kiyya kaana uume kaaboo hay rabbiin keenyu naan jettanii jettee loltaan yoo asirra dhiira taate jechuudha. Yookaan immoo baareeyde haa wahala adrii jettaa jechuudha. رب من ربك؟ ربي الله. وما دينك؟ ديني الإسلام. وما نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. نم نومة غريب، رفي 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 بو سنجا رفي نجان jannata si garsiisan, ibidda si garsiisan. Kunoo laa silaa jallattee ibiddi keekan, kunoo jannanni keekan. Aawoo yaa nunaqi kaawoo naqaa kaa rabbi haakimi saaja wooganaadha za'aaniiti. Ati jannata ammatti qorafi booda gartee gaafa biraa kaatee seenta jannata urgaawaa kana dubrii kan akkana keessa gejja si garsiisan. Awoo hiikaa niin seenaa gana boo si haftee usii rafi rabbi haakimi saa yaa rabbi qiyaamaa dhaabi jamma si galee ammuma fedhaa beektaa, amma fuudhii ammoo dhalii ni beektaa beekta. Nama keenya gartee wanni inni gartee sitti himee ammuma ta'uu qabdi. Rabbi haakimi saa jaa duuba gartee malaayikaadha. Malaayikaa biratti gartee yaa rabbi qiyaamaa dhaabi bakka ligbaabbat itti seennaa. Idan duuba akkasit duuba akka gurbaa saniitti yoo gartee zulmii dalaydee ganda gartee hidhaa, ganda cafaqaa, hayaatul barzakillee yoo duniyaa irratti gartee si galee duniyaa tanarratti yoo ati hamtuu dalayde si durallee hamtuu si eeggata. Si durallee hamtuu si eeggata.